wallahi kanarratti duulaa jiru ummata islaamaa ummata islaamaati malee ummata oromoo waaqeffatallee miti. Wallaahi ummata kaafiraatii fi ummata oromoo waaqeffatan irratti duulaan jiru. Kan maqaadhaan kanarratti duulaa jiru ummata islaamaati. Kan islaamummarraa nama baasaa jiru ummata islaamaati. Ummata islaamaa jechuun ummata maquma islaamummaa kanaa'uun balleessan. Ummata islaamaa jechuun ummata sheekaa fi darasaa fi wallaalaa fi jaahilli kulliin isaanii islaamummarraa halkan tokko keessatti nama baasuudha. Wallaahi summa wallaahi. Isin ummata ganama gara amantii islaamummaatti nama yaamuu osoo hin ta'in isin islaamummarraa nama kabarsiisisuudha. Daqiiqaa takka keessatti maaliif warri amantaa kiristaanummarraa gara islaamummaa dhufe kun guyyuu maaliif meeqaatamtu hasheekatee habaratee gara amantaa kiristaanaadhaa deeme? Sababa isin namarratti duultaniif jecha. Meeqaatamtu habaratee rabbitti amanee rabbiin gabbara jehu sababa keessaniif jecha islaamummarraa achi bahe. Meeqaatamtu dhiiraa fi dhalarraa kan ta'e islaamummaa dhiisee gara kiristaanummaadhaa deeme? Sababa keessanii kanaaf jecha. Sababa isin ummata maqaan islaama ofiin jettan kana. Dhaggeeffadha. Iddoon keessan ummata halkan tokko keessatti islaamummarraa nama baasu tokko keessa isin tokko. Ummata maqaan islaamaadha. Ummata maqaadha musliimaadha. Dhaggeeffadha. Miyyoo tana ni islaamawte. Erga isheen islaamawte ni barsiifadhe. Barsiifadhe ni haa shari'aa nabii ni haa godhadhe. Akka rabbiin ni haa itti godhadhu naan jedhetti ni haa godhadhe jala deeme. Intala rabbiin subhaanahu wa ta'aala erga ni haa osoo ni haa godhatiin barsiifadhe akkuma shari'aan jettee na ajajjisanitti ni haa godhadhe tiyyuma qofa ol baafadhe faarfadhe shari'aa nabii hin cabsine daangaa rabbii hin darbine dhaggeeffadha. Wallaahi islaamummaa ummata islaamaa kana keessa taa'u mammannaa saba gartee amaaraa sanii wajjin yoo jiraatte irra wajjin ummata islaamaa musliimummaa irratti duudhu. Ummata islaamaa ummata nama gara islaamummaa dhufe irratti duudhu. Ummata islaamaa sheekaa fi guddaan beekaa fi wallaalaan nama kabarsiisuu deemu. Nama kabarsiisuu malee islaamummaa irraa nama baasuu malee kan nama gara islaamummaatti nama hin qabne. Ummata islaamaa kanaa wajjin jiraatu manna saba amaaraa sanii wajjin jiraatutu irra wayyaadha. Wallaahi summa wallaahi. Keessaawu ummata amaaraa. Ummata saba oromoo sanii wajjin harka hodhayyoo irra wajjin jiraata irra gaggaare. Dhaggeeffadha. Deebi'ee dhalaa islaamummaa keessatti dhalatte fuudhu mannaa ta islaamummaa keessatti hin dhalatin ta kiristaanummaa keessatti dhalatte shahaadaa qabatte san fuudhuudhaati irra wayya. Ta maqaan islaamummaa keessatti dhalatte anarra. Xiqqaa guddaan keessan. Namni narratti duulaa jiru isin maaleen jiru? Jaarsa ni qabdanii deemaan nu faarfadhu jaani. Halkanii guyyaa waan baabatti qaayee faarfadha wanni isin galchanii jira. Samiit kanarra ol baasee faarfadha wanni isin galchanii jira. Dachiin tarabbiitii dachii kanarra dhaabbadhee waan faarfadha wanti isin galchanii jira. Ni jiraan isiniin jee isin warri maqaan islaamummaadhaa kan zinaa dalaydan. Kan zinaa daddalaydan kan diqaalummaa walirraa hortan ni jira. Ummata amma waa hedduu hin dubbadhu irraa horuman malee ummata amantaa ofiitu hin jabeessine isin malee ni jira. Katti xiqqaa guddaan keessa narratti duultaniif. Ha xiqqaa guddaan keessan aniin nama kabajaa qabu nama shari'aan rabbii beeku intala kana barsiifadhee fuudhee allaale ummata hayawaanota allaale akka keessaniitti dhalaa janaajanaa hin baane akka keessaniitti dhalaa janaajanaa hin baane taa'ee tan umriitti yoo guutuu ilmi rabbii baradhee ilmi shari'aadhaa baradhee osoon dhalaa hin janaajanin akka rabbiin ni haa itti godhadhu naan jetti ni haa itti godhadhee. Dhaggeeffadhu faarfadhe halaaltu
akka keessaniitti dunyaa lakkaa'uudhaaf umriitti guutuu hin finne. Waggaa guutuu biddeena haadhatiyyaa dhiisee deemee ilmi shari'aa tana baradhe hanga tokko nama barsiise miyyoo tanallee barsiifadhe nikaa godhadhe fuudhe. Isinuu jaartee wal hiitanii wal bulooktan ni jirtan. Danqaramtitti tagartee jaarsa ishii fuudhu dhabdee biyya Oromaa keessa waggaa meeqa teessee kushiina Arabaa keessaa boochituun hogga dheera ishii faarsuu sosodhaaf jecha deemtee narratti durte. Ijaaloon gartee dhalaa gartee maallaqa irraa nyaatee dachi ishii bichisiifatee mana ishii ijaarsiifatee ilmoo karatti irraa dhalee karatti dhiisee biraa deemu kun achi addeebiin narratti duula. Inimaa yoo barbaaddan karaan jannatan nama geessu karaa dubra warra shawaa malee hin jiru. Erga kana feetan taate. Karaan jannatan nama geessu karaa dubra warra shawaa malee hin jiru. Yoo akka ka barbaaddan kan taatan. Erga akka dhabdan taate erga kabajaa muka hudduu kaayatan ofirraa isin dhoorgan. Ummata qumaata. Waa takka godhu silaa adda teessaniin silaa booniyyee oggaa jiran. Silaa adda booniyyeetiin silaa ala osoo ajaja keessan godhuu baatte. Akka isin silaa barboo hagara amantii silaa ummatti dhufte silaa jabeessu qabdan turee bar silaa irratti duuluu dhiisi. Akka ishiin amantaa tana qabdee jajjabeeffattu garuu rabbiin isin dura hidaayaa kenneef. Maashaallah takkaa arraba keessaniif jecha osoo dhalaa islaamummaa keessatti dhalate takutaa biraa tana taate qaata buloo gootee isin jalaa kuyyuttee bara. Dhalaa amantaa keessatti dhalatte fuudhu mannaa wallaahi tan islaamummaa keessatti dhalatin ta amantaa biraa keessatti dhalatte san fuudhuudhaatiitti irra siif wayya. Ta islaamummaa keessatti dhalatte fuudhu mannaa dhaggeeffadha. Akkuma xiqqaa guddaan keessa walaa sheekoti sheekotillee islaamummaa irraa nama baafte namni islaamummaa irratti nama gajjabeessu qabu sheekotidha hoggaa jiran wallaahi sheekotillee nama islaamummaa irraa nama baasu tokko wallaahi anta yaa sheekh yaa jaahilil murakkab anta yaa ustaaz ati warra islaamummaa irraa nama baasaa jiru keessaa tokko nama kabarsiisu deemu tokko keessaa tokko. Dhaggeeffadha. Warra islaamummaa irraa nama baasu keessaa tokko isin. Warra islaamummaa irraa nama baasu keessaa. Akka keessaniitti zinaa horaa hin jiru. Zinaa dhalaa hin jiru. Zinaa dalagaa hin jiru. Isin ummata zinaadhaan ardii rabbii tana lafa balleessa. Rabbiin osoo walaa tufsiiduu fi ardii baada islaahee haa osoo. Deemaa wal fuudhaa gabbara walirratti hin qaalessinaa. Ummata islaamaa jechuun ummata shari'aa rabbii miilan irra deemu. Ummata gabbaraan akka dhiiraa fi dhalaan zinaa dalagan taasisan keessaa tokko. Sadarkaa addunyaatti namni maqaa islaamummaa himatee islaamummaan tun akka ishiin gadi hubtu akka islaamummaan tun ol hin kaane namni godhaa jiru ummata maqaan musliimaa kan. Rabbiin fuula duratti wal gaafatu teenya. Ummata zinaadhaan fuudhaa fi heeruma nama dhoorganii dhaggeeffadha. Ummata akkanaa kana isin. Ummata halkan tokko keessatti nama kabarsiisu isinuma qofan argina. Walaa sheekii, walaa wallaalaa, walaa shariifii, kulliin keessa warra islaamummaa irraa nama baasu. Namni nama gara islaamummaa kanatti itti dhufe as yaamanii jajjabeessanii maashaallaa jabaadhu obboleetti teenya. Maashaallaa jajjabaadhu obboleessa keenya. Maashaallaa jabaadhu jajjabeeffadhu islaamummaa tana. Haala ofii nama agarsan. Islaamummaan nama hin arrabsitu. Islaamummaan nama irratti hin duulu. Islaamummaan yoo ilaalle wallaahi kulluma maqaan islaamummaa himatu kanaan nama irratti duula. Kulliin baaba kanaa isaa arrabsi. Baabumaa yuqaalu lilbooniyyee jedheetan faarsa. Baabuma dihilbooniyyee. Baaba booniyyee faarsuun qabdu nuu keessatti haamaadha. Akkam fedhetan faarsa. Maashaallah waan tiish halaalii tiish wanni nama gagalchin jiru wanni nama yoo dandeessan deemaa faarfadha deemi
dullatti biyya arabaa keessa teessee asii ni arrabsitu. Shaama. Isin jechuun uummata akkanaati. Uummata halkan tokkotti islaamummaa irraa nama baasu jechuudha. Garuu isiniif jecha abadan daangaa rabbii kiyyaa hin dabre. Isiniif jecha abadan naafimiyyaa wallaahi isiniif jecha daangaa rabbii kiyyaa hin dabre. Wal faarfataati islaamummaa tana wal barsiifataa. Akka gaaritti islaamummaa tana qabataati itti fufna malee silaa akka adda warra maqaa hayawaana maqaa silaa islaamummaa himatuutiin qaata namni islaamummaa tana dhiisee gara amantaa biraa amantaan nama biraa nama kabajji. Naman tuyitu, naman kabarsiiftu, wallahi nama hin arrabsitu, nama gargaarti, nama gartee, yoo namni kun rakkate, yoo namni kun akkate, yoo namni kun gartee, boo isin moo, isin jechuu bar, isin bar warra nama gara islaamummaatti dhufe kanatti ibiddatti deetti duulaa jiru. Waan miyyoon tun amma dura yookaan viidiyoo muuziqaatis haa ta'u bar laal. Naaf ishiitan adda baasuuf jecha wallaahi garuu hin dandeessan. Wajaala Allaahu beenahu al-mawaddata. Jaala rabbiin naaf ishii jidduu akka ishiin adda lamfisaa malaha al-mahabba. Mahabbiti akkanatti addaan hincittu wallaahi. Maasha Allah. Alhamdulillah rabbil alamiin. Alhamdulillah illadhi razaqani hubba booniyya. Rabbiin jaalala ishiidhaan na razaq. Rabbi qiyyaaf galanna hagu. Intalti akka dhalaa teessanii ta'e islaamummaa keessatti dhalatte doomaasa anii miti. Silaa akka isii waamee qawaa guutanii. Suuraa akkas godhuudhaan waa meeqa barreessuutiin wayi ofii fuun naajanaa jajjabeessiti bal'aan hamilee naa taati isin doomaa ta'uu keessan irraa xiqqaa fi shamarri keessan ummata qubi tokkotti nama kafarsiisu keessaa isin tokko rabbi sinaa qayyolchu.